Ashamaa harka fuuni daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Gadaa Miidiyaa Neetwoork oduu keenya guyyaa har'aa qabannee dhiyaannee jirra. Hangafoota oduutiin eegalla. Hojii koomediitiin hedduu kan jaallatamu dargaggoo Ola Deemaan koomediyaan Sooraa Abdataa guyyaa kaleessaa magaalaa Finfinnee naannoo Jamoo tokkoffaa hoteela Ivoolaa jedhamutti kutaa dhiqannaa keessatti du'ee argamuun himame. Miseensonni waraana raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa lama godina Gujii aanaa Surroo Barguudaa irraa waraana bilisummaa Oromootti makaman. Godina Wallagga Lixaa aanaa mana Sibuutti waraanni Bilxiginnaa rasaasaan rukutuun nama nagaa ajjeesuun dhaga'ame. Naannoo uummattoota kibbaa Itoophiyaa godina Haadiyyaatti hanqina xaa'oon walqabatee qonnaan bultoonni kaleessaa hiriira mormii gaggeessan. Qonnaan bultoonni 6 humnoota mootummaan hidhamuun dhaga'ame. Muummichi ministeeraa Itoophiyaa daandii galaanaa Eertiraa to'achuuf karoora akka qabu ifoomse. Kunneen hangafoota oduu turanii amma bal'ina oduutti dabarraa oduu wajjin ana Maanu'eel Laggaati. Hojii koomediitiin hedduu kan beekamu dargaggoo Ola Deemaan Sooraa Abdataa guyyaa kaleessaa magaalaa Finfinnee naannoo Jamoo tokkoffaa hoteela Ivoolaa jedhamutti kutaa dhiqannaa keessatti du'ee argamuun himame. Guyyaa kaleessaa jechuunis adoolessa 26 bara 2023 magaalaa Finfinnee naannoo Jamoo tokkoffaa hoteela Ivoolaa jedhamu keessatti akka sa'aatii biyya sanaatti halkan keessaa sa'aatii 5tti ajjeefamuunis dhaga'ameera. Sooraa Abdataa hojii koomedii gama miidiyaa hawaasaatii fi waltajjii irratti hojjetuun dinqisiifattootaa fi jaallattoota hedduu kan horate yoo ta'u, abdii wiirtuu koomedii Oromoo ture. Sababni du'a isaatii haga yoonaatti wanti adda ba'e hin jiru. Yeroo nuti oduu kana qindeessinetti maatiis ta'ee qaamolee nageenyaa irraa odeeffannoon du'a isaa wajjin wal qabatee eenyuu fi akkamitti raawwate jedhuuf deebiin kenname hin jiru. Miseensonni raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa lama godina Gujii aanaa Surroo Barguudaa irraa waraana bilisummaa Oromootti makaman. Gaafa adoolessa 24 bara 2023 godina Gujii aanaa Surroo Barguudaa irraa miseensonni waraana raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa lama waraana bilisummaa Oromoo koonyaa Gujii lixaa keessa socho'utti makaman. Waraanni raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa kun rasaasa 210 boombii harkaa F1 tokko qawwee AKM Turkii tokkoo fi snaayiperii tokko galii mooraa qabsoo bilisummaa Oromoof taasisanii jiru. Dhuma irratti sirna uummata Oromoo hacuuccaa fi cunqursaa irra jiru kaasnee nagaa waaraa gonfachiisuuf lubbuu keenya osoo hin qusatiin waraana bilisummaa Oromoo waliin qabsoo hidhannoo geggeessuu waadaa galla jechuun ilmaan Oromoo meeshaa biltsiginnaa baachuun sirnicha tajaajilaa jiraniifis waamicha dhiyeessaniiru. Godina Wallagga Lixaa aanaa mana Sibuutti waraanni biltsiginnaa rasaasaan rukutuun nama nagaa ajjeesuun dhaga'ame. Waraanni barcuma mootummaa abbaa irree biltsiginnaa tiksuuf kutaalee Oromiyaa hedduu keessa bobbaafamee jiru waraanni biltsiginnaa ilmaan Oromoo ajjeesuu akkaan jabeessee itti fufee jiraachuu maddeen keenya himan. Haaluma kanaan gaafa adoolessa 23 bara 2023 godina Wallagga Lixaa aanaa mana Sibuutti ganda Wankii Manakkoo jedhamu keessatti waraanni biltsiginnaa namoota 3 rasaasaan rukutuun namni tokko battalumatti yoo du'u namoonni 2 ammoo madaa'uu mana yaalaa akka jiran ibsameera. Jiraattonni ganda Wankii Manakkoo gochaan kun irratti raawwate kun maqaan isaanii Lataa Faayisaa Gammachuu lubbuun kan darbe yoo ta'u, Biiniyaam Shifarraa fi Amanuu Yoseef Dheeressaa ammoo kanneen madaa'an ta'uu maddeen dabaluun addeessaniiru. Naannoo uummattoota kibbaa Itoophiyaa godina Haadiyyaatti qonnaan bultoonni guyyaa kaleessaa hanqina xaa'oo wal qabatee hiriira mormii gaggeessan. Qonnaan bultoonni 6 humnoota mootummaan qabamuun hidhamuun dhaga'ameera. Rakkoo hanqina xaa'oo godina Haadiyyaatti mudatee wal qabatee hiriira mormii kaleessa magaalaa Hossaayinaatti gaggeeffameen qonnaan bultoonni 6 hidhamuu fi hedduun ammoo miidhaan qaamaa irra gahuu miidiyaaleen gabaasaniiru. Sababa sanaanis daandiin gara aanaa Soroo geessu hiriirri mormii qotee bultootaan erga cufamee booda poolisoonni hiriiricha bittinneessuuf jecha qawwee gara samiitti ol dhukaasaa turuun qonnaan bultoonni reebicha hamaaf saaxilamuun dhaga'ameera. Miidiyaan Addis Istaandard jedhamu qotee bulaan irra magaalaa Hossaayinaatti gaggeeffame irratti hirmaatan irraa yaada isaanii fudhachuun akka gabaasetti mormichi magaalaa Hossaayinaa qofa osoo hin taane guutuu godinichaatti kan gaggeeffame ta'uu himeera. Itti dabaluunis birraarraa kaasee xaa'oon hin jiru. Mootummaa yeroo gaafannu qonnaan bultootaaf raabsamuu nutti hima. Nuti garuu xaa'oo kan jedhamu arguu hin dandeenye. Eessatti akka gurguramaa jirus waan beeknu hin qabnu jechuun qotee bulaan sun mootummaa naannoo sanaa komateera.
Gatiin xaa'oo mootummaa irraa qarshii 3,800 hanga 3,900 akka gurguramuuf raabsamaa jiru odeeffannoon jiraatus qabatamaatti garuu hanga 12,000tti gurguramaa jiraachuun dhaga'ameera. Hooggantoonni xaa'oo qotee bulaaf dhufu gara bakka biraatti maksaa akka jiranii fi karaa seeraan alaatiin gurgurachaa akka jiran guutummaa biyyaatti komiin ka'aa tureera. Mootummaan gama isaatiin rakkoo kana furuuf xaa'oo kumtaala miliyoona 12 ol ganna baranaa bituuf walii galee gariin biyya keessa galee raabsamaa jiraachuu fi gariin ammoo buufata doonirra jiraachuu ibsa. Gama biraan naannoo Amaaraatti xaa'oon kumtaala 4,648 ol seeraan ala dabarfamaa ture to'atamuu biiroon qonnaa naannichaa har'a beeksiseera. Daddabarsaa seeraan alaa kana keessatti hoogganoota gandaa, ogeessota qonnaa, daldaltootaa fi qaamolee biroo kan hirmaatan yoo ta'u, namoota yakka kana keessatti hirmaatan to'annoo jala oolchee jiran odeeffannoo waajjira koominikeeshinii naannichaa irraa argame. Muummichi ministeeraa Itoophiyaa daandii galaanaa Eertiraa to'achuuf karoora akka qabu ifoomse. Yeroo itti biyyoonni gaanfa Afrikaa, Sudaan, Itoophiyaa fi Keeniyaan rakkoo nageenyaa goolamaa jirtutti Abiyyi Ahmad buufata daandii galaanaa irraan gara nagaatti yoo hin taane ammoo humnaan to'achuu qabna jechuun dubbateera. Akka Horn of Africa News and Information Hub gabaasetti Abiyyi Ahmad daandii galaanaa barbaaduun tolaanis taatu lolaan itti deemnaa jechaa jira. Eertiraa waliin kan walii galan yoo taate daandii qilleensa Itoophiyaa irraa 30% kennee fi buufata daandii galaanaa irraa Asabitti dhimma ba'uuf akka jirus dubbateera. Eertiraa waliin yoo walii galuu didan ammoo lolaan itti deemna jechuunis yaada Abiyyi Ahmad gabaasichaan ibseera. Ibsi gama mootii impaayera kanaan kenname kun yeroo itti dhimmi Itoophiyaa fi Eertiraa yaaddessaa ta'e irratti ta'uu isaa dhaabbatichi kan gabaase yoo ta'u, Isaayyaas Afeworqii ifatti faannoo Amaaraa waliin yeroo horachuun leenjii waraanummaa kennaafii ture eebbisiisuun gara kaaba biyyattiitti seensee jiraachuunis taatee torban kanaa ture. Yaadni Abiyyi Ahmad Eertiraaf baankii fi daandii xiyyaaraa Itoophiyaa keessaa parsantii qoodee fi Gibxiif ammoo bishaan guutuu dhiisuun akkasumas humna maddisiisuu dhalaga guddicha Abbayyaa gadi buusuun ni milkaa'aa fi gara lolaatti deemuun isaa gara fuulduraatti kan mul'atu ta'a. Egaan kabajamtoota daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Gadaa Miidiyaa Neetwork oduu fi odeeffannoo dabalatee qophiilee Gadaa Miidiyaa Neetwork kanneen biroo karaa toora YouTube chaanaalii Gadaa Miidiyaa Neetwork like subscribe gochuun nu hordofuu hin dagatinaa jecha oduun guyyaa har'aaf qabadhee dhiyaadhee kana fakkaata ture. Ana wajjin sa'aatii oduutti walitti deebinaa hangasittuu qophiilee Gadaa Miidiyaa Neetwork kanneen hafe wajjin turtii gaarii.